Horii faani madhu bareega jaalalaa dhiisuudhaan dadhabee wallee nu tumfalaa. Maaltu biyyaa baqachuuf si kakaase gaafas? Jaba ajaba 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 jaalalaan ajaa'ibaa ajaba. Huccuu nama daaree afrii maaltu bitaa? Huccuu nama daaree afrii maaltu bitaa? Tanamaa kijibaa hiree maaltu didaa? Lalai lai lalalai akkana. Magaala Funyaan Biiraa jiraata. Magaalaa Funyaan Biiraatiin jira. Inni Funyaan Biiraa maal fakkaatti amma? Hidhaa keessa yeroo duraatiif waanin ture marraa lamadaa tanaas hidhanna deebisuuf yaalii godhaa turani. Jiraa akka kootii namni yaada jiru kan jaalallee isaatiin biyya biyya jiru goblaan naa biqilee ka'ee hin bararu hangee naa ganaa namaanis wal baru. Waggaa 7 hidhaa keessa ture. Lamada ijoollee tiyya dararoo hidha deebi'e waa takka osoo ani irraa hin beekne jechuudha. Gursum akkasumatti wallisaa Ismaa'il Baashaa asiin baane. Qoraan dheeyxee. Dhaqee waa hunda. Mee akkamitti dabarsite? Mee shamizee fi manni hidhaa akkamiin wal jalqabdan yeroo isa umrii tee ijoollummaa sana? Sirboota. Hunda qaamasi. Mee Kadir Sa'iid irraa. Wallistoota Oromootirraa walleen isaan wallisan Tan inni jibba jiru. So, akkam jirtan hordoftoota sagantaa teenyaa? Akkuma beekamutti egaa torbaan torbaanitti roga adda addaatiin warreen hawaasa isaaniitiif hojjetan jennee keessummaa godhee isinii dhiyaachuun kiyya ni yaadatama. Har'aas keessummaan qaba. Keessummaan kiyya har'aa kun artistiidha. Nama sirboota adda addaa qaba. Akkasumatti qabsoo Oromoo keessatti illee nama hirmaatee waggaa 7 ol mana hidhaa ture. Akkasuma booda jireenya baqaa deemee amma jireenya baqaa irraayis gara biyya isaa deebi'ee jira. Eenyu artistiin kun? Isinii qabadheetiin dhufa turtii gaarii. Waan seensa irratti isin hime keessummaan kiyya har'aa kun namoota seenaa adda addaa qabu. Keessummaan kun Kiyya kun eenyu? Isumaatu isiniin wal bara. Baga nagaan dhufte. Baga nagaan na eedan. Shamize, akkam? Fayya. Naguma. Jirra. Mee dura irratti mee uummata maqaa kee ibsi. Akkam jirtan, nagaya? Namuu bakka jirtanitti gammachuu fi jaalaltee onnee irraa buqqaate isin haa geessu jechaa, akkasumatti atilleen hedduu takka galatoomi, qophii kookeetee keetirratti, showii keetirratti afeertee na waamuu keetiif. Ani maqaan kiyya Mahammad Idris hin jedhama, yookaan qoosaa uummanni hedduu kan itti na beeku Shamizeedha. Gaariidha. Mahammad Idris yookaan Shamizee, baga nagaan dhufte. Baga nagaan na eede. Akkami? Gaarii wallaahi. Jiruuf jireenyi? Bareeda. Yeroo hedduu adda fagaannee ture. Egaa Shamizeen namaan yeroo dheeraa dura beeku. Yeroo dheeraa adda fagaannee turre. Akkasii, yeroo ati amata 10 maal adda baanee turre. Adda baanee turre. Egaa jireenya baqaatiis deemtee turte, baga nagaan gara biyya teetii deebiteen siin Baga jedha. nagaan isinilleen eeydaniin isinin jaa. Mee eessaa kana Shimizee? Shimizee warra eessaati? Shamizee warra Gursumi. Dhalattuun kiyya Funyoon Hujubaati. Aanaa Gursum. Harargee. Harargee Bahaa. Harargee Bahaa. Aanaa Gursum. Aanaa Gursum. Iddoon dhaloota kiyyaa Funyoon Hujubaa jedhamti. Tole, Funyoon Hujubaa ijoollummaan maal fakkaatti? Ijoollummattii fi ammaa ati bareeda. Ijoollummaa mee haala akkamiin dabarsite? Ijoollummaa yoo kan keessa deebinee ilaallu taate haala bareedaani keessa as dabarre, eega guddanne. Loon tiisite. Tiise. Qoraan dheeyxee. Dhaqee waa hundumaa. Mee akkamitti dabarsite? Tanaasu dijee xixiqqeessee adda yoonni ni majee yeroo dheertu nurraa fudhata. Akkasi gaa waan ijoollummaa tana hin irraanfatanii, hedduu keessa dabarre. Waan ijoollee gootu hunda goote. Ijoollee waan hin godhin hin jirtu. Tole, mee booda achuma turte moo akkami? Ati yeroo dheertuudhaaf achumaan ture. Hayyee gaa Shamize, mee ijoollummaatti dur kasi beeynu mana hidhaati gitaaraan sirbaa kan mana hidhaa keessaa dabarsitaniin dura si beeyna. Mee Shamizee fi manni hidhaa akkamiin wal jalqabdan yeroo isa umrii tee ijoollummaa sanitti? Shamizee fi manni hidhaa waan waliif fide innaati waa'ee artistummaa fi walalummaa tana osoo ijoollee mana qaraatee osoo hin jiruutiin itti eegalle. Sanumaan jechaa gaa deemne, eegee qabsoo Oromootinis dhuftee itti dabalamne, hawwisoodhaan hedduu hojjechaa turre. Bara meeqatti? Bara 1987tti kaniin hidhaa seene. Tole. Qabsoon makamuun kee hoo? Ati achi dura. Tole. Kan wajji turre. Tole. 1987tti mana hidhaa seenne. Mana hidhaa san keessa waggaa 3 fi waa Hararitti hidhamne. 3 fi haga baatii 4tis Awuziin Karshallee Harar keessa turre jechuudha. Waliigala waggaa meeqa turte? Waliigala waggaa 6 fi baatii 8 akkana toora waggaa 7ti. Waggaa 7 maali yeroo san wanni irratti qabamtanii isinidha? Jechuun hawwii nuti jaalaluma Oromummaaf qabnu malee wanni biraa takka illee hin jirtu. Har'aas gaa alhamdulillaahi rabbil aalamiin wanni gaafa sawwaa turre san amma bal'inaan Rabbiin nuu fidee anilleen yeroon asirraa deeme yeroo mootummaan TPLF biyya kana harkaa qabdu roorroo hidhaa lamadaatiif na barbaadaniitiin asirraa deemee Gibxi gale. Mana hidhaa gaafasiisan akkasitti qabsoo Oromootiin mana hidhaa. Mana hidhaa seene. Tole achi waggaa 7 turte baate. Tureetiin bahe. Tole eega baate akkamitti ammas artii itti fufte? Artii waan achi keessatti na mudate irraa takka takka gitaaraanis achi keessatti gumgumaatiin ture. Mee wanni sun akkam ture? Gitaaraan kaaseta waraabdanii erguu turtan alatti. Salamoon jedhama abbaa mana muuziqaa tokko ammallee ni jira. Yeroo san keessatti tola hedduu nu gargaaraa ture. Hararitti? Funyaan biiraatitti. Tole. Egaan Harar dhufes Hararittis nu gargaaraa ture. Tole. Hedduu takka haa galatoomu. Gitaaraan egaa kanii yeroo san walaloo tana dalagaa ture. Mana hidhaa keessatti. Mana hidhaa keessatti. Mee siif eenyu eenyu hiriyoottan kee ka gaafas waliin jiran? Ijoolleen hiriyoonni kiyyaa kan gaafas hojii turre Ismaa'il Baashaa, Samiir Zakkoo, Iliyaas Hayiluu, Rabbi haa rahmatuu fi Musxafaa Abdii jedhama. Nu hanga kana ijoollee gandaatirraa gaa nu shananiitu hojii ture. Funyaan hujubaa-rraa. Funyaan hujubaatirraa. Tole. Namoonni biraatis baay'eedha kanaa san ijee adda himuu hin danda'u gaa nama hedduudha yeroo san keessatti irreecha keessatti. Samiir Zakariyaa faan gaafas achirraa reediyoo Harar irratti akka gaariitti Qophii hirmaachuu dabarsuu ture. isa kan poostaadhaan nu ergaa ture. Tole tole. Achirraa akkami gara artiitti deebite? Gara artiititti yeroo achi keessaa baanu hedduu hawwaan turre ani kaaseta kana baaseetiin dalagaa gurbaa Kadir jedhamu tokko Gursumirraa ka'ee hanga Funyaan Ujubaatitti dhufe Sa'id yoo ni beekta Harar ture Sa'id Kadar san fudhatee mana na dhufanii achirraa manatti akkana deemtee kaaseeta shamizee jedhaniin na gaggaafatan yoo naa daleeyde yoo jee sababa saniiniin Harar dhufe jechuudha. Harar dhufee Sa'id san biratti kaaseeta kana kan shamizee jedhu akkasitti gaa daleeyne. Dhugaadha sirbi kee albamni kee kan shamizee jiru hedduu uummata bira jaalatama guddaa argatee ture bara kamitti kaa? Bara 1990 bara 2021tti. Kaa hojiirra oole. Hojiirra oole. Tole sirba san kee shamizeedha. Maqaan keetis shamizeedha. Shamizee fi maqaan koo ka dhugaa Mahamad Idris jette. Yes. Shamizee fi Mahamad Idris akkam wali maaltu waliin fide? Sirbi shamizee kun akkanan turre hogguu dura haala biraatitti kan dalagamee ture. Ishi. Gitaaraan shamizee qomarra natti aanti ani biitti tooti dide tuqamuu siiti. Sirbii gitaaraan akkas ture gaafa dura. Osoo mana hidhaa jirtu Osoo mana hidhaa jiru akkas ture. Kan ittiin waraabees gitaaraan akkas ture. Tole. Jechuun gaa eega hidhaayis bahee karaa artii kana gurbaa Sa'idiin siin jee kana wajjin ol dhufne osuma teenyee dalagu jirru Ibrosheenis ni jira. Heenookiis ni jira. Sa'idiis ni jira. Amma karaa shamizee kana hoggoonni jenne yoo akkana goone yoo akkana goone yoo jechaa Yeroo yaada wal walii mari'achaa kakkannaadha. Ibrosheen ni jira, Sa'id ni jira, Heenokeenis ni jira. Karaa shamizee kanatti jijjiire jechuudha. Malee hogguu duraa shamizee jechi jiru kun hin baramne hedduu sirba baramne. keessattis afaan Oromoo keessattis akkamiin akkamiin fiduu dandeesse akkamiin dhufe jechi kun? Jechi kun gaa ati akka itti dhufe akkana jee himuu hin danda'u. Maqaa keetuu ta'e booda. Amma maqaa kiyyaa ni fudhate. Shamizee ta'e. Shamizee ta'e. Kottu jaalatan tooloo shala shaallashii dhabaa fi yaaddaawin. Mee sirba sana uummanni akka si yaadatu guutuu sirba sanaa jedhe. Yoo kan si jiru taate. Kottu jaalatan tooloo shala shaallashii. Kottu shamizee tooloo shala shaallashii dhabaa fi yaaddaawin fuuldurri bashbashii. Nummaan wal arkannu ni horra fuulduraa dhabaa fi yaaddaawin xiqqisholle narraa gaafadhu fuulduraa dhaloonni nu duraa akka kiyyaa keeti fadhiin tee warraa meeqaatamtu jira bal'oo addunyaarraa kan jedhu akkas jijjiire Hedduu jechuudha. sirbi kun sii jaalatame. Yaa. Kilippi isaa Misra egaa Gibxi daleede egaa. Kilippi isaa Gibxitti hin dalage. Tole. Abdii Jamaal jedhanii mucaa achi hojii ture tokko jira. Haa galatoomu sirba kana osoo waa takka Kafaltii fi kanaas nan gaafatini, huccuu bichaatti godhiiti waan taan anaatu kaameeraa fi hundaan dalagee hawaasa bira akka dhaqqabu goonaa naan jee. Akkuma kunis asii na fuudhee ni wallisna jeetti, mucaan sanillee kiliippii achitti na gargaaree kiliippii san Masrii irraa gadhiisne jechuudha. Tole, mee dubra babbareedaa sun eessaa argatte? Kiliippii ijoollee teenya tan achi jirtu, ijoollee Diree Dhawaati, ijoolleen kiliippii daleeyde san. Tole. Mucaan takka Magdas Adaamaadha. Taniin kiliippii hojii dalayne amma yeroodhaaf Ingilis jirti. Tole. Jarri kaanillee kan deemee fi kaan jidduu ni jiran. Isaan hundinuu bakka jiraniin nagaa fi fayyaa itti haa ta'u, akkasi kiliippii sana hojii dalagan jechuudha. Tole. Sirbuma san keessa ammas mee sirba tokko, bareedduu funyaan jubaati moo, mee sirba san sirraanaa jee. Waasi malee hin qabu an hiriyaa biraa, halkanii fi guyyaas too lubbuun si biraa, siitu na booji'ee shaggee funyaan biiraa kan jedhu. Horii faani madhu bareega jaalalaa, dhiisuudhaan dadhabee wallee tumfalaa, dhiiroo meelaala isin namuutu keessa gabbu'a akkana gootu kan jedhu akkasi gaa. Achuma keessa ammas bareedaa tokko jira. Kamiin? Ansi maleedha moo maali? Sumaan barbaada. Sumaan barbaada, isaas mee irraa na yaadachiisi. Si samruu didee garaan koo yaada keetii wareera. Si samruu didee garaan koo yaada keetiin wareera. Dhibdee biraa waan qabu aneega siin wal dhabu, innaa jaalala teeti an kan lubbuu sii dhabu. Sumaan barbaada an hanga arraa, ammoo si arkuun nattaate gaara, sayuun wal garree wal baana dharraa jaasanis. Shamizi, xiqqishoo ani istaayilli kee kun karaa addaa tokkoon dhufte. Karaa mataa keetii tokko qabattee dhufte. Hedduu akka jalqabdeen itti hin fufne, maaltu maal ta'e? Wanni takka humaa takka illee hin taane, yeroo muraasaafin aartii addaan mure. Yoo Rabbi jedhe yeroo gabaabdutti waan bareeddu takka akka uummataan addaan fagaanne qabadheetii yeroo gabaabdutti as deebi'uuf deema amma. Yeroo Gaarii, waan haaraan si eeyne. Waan haaraan eeyita. Mee gaarii gara ijoollummaatti ammaas si deebisa. Sirboottan kee haarra baaftu kanaaf mee gaafas eenyufaa fakkeessite? Ijoollummaatti eenyu, sirboota eenyufaadha ka dhageeffachuu turte? Sirboota kaniin namaan hin daganne, hin irraanfanne, Rabbiin egaa ammallee fuula Rabbi itti haa tolu. Nu hundaafuu kan ija tahe galmee Oromoo abbaa ta'e Abdi Qopheedha. Sirboota isaa, wallisaa Oromoo ta'e kan Abdi Qopheen Walaloon kan inni hin jiru, nutillee itti dhaqqabu baannu, sirboota isaa isallee waliin agarreen hedduun jaalachuu ture. Mee sirba Abdi Qophee keessaa kamtu sitti tola? Sirba Abdi Qophee keessaa kanaa sun ji'a filuu tokkollee hin barbaadu. Waan inni wallise irraa kan hin jibbu keessa hin jiru. Mee tokko nu yaadachiisi. Ittif gamaggame awwaanaan galle, anni wallaale waan sinna falee, bareedduu intala an dideesi malee kan jedhu akka fakkiititti gaafas gitaaraas kan inni ittiin eegale sirboota Abdi Qopheeti baruudhaa fi jaalachuu waan hin tureef jecha. Gaariidha. Mee Kadir Sa'iid irraa kamtu sitti tola? Kadir Sa'iid wallistoota Oromootirraa walleen isaan wallisan tan inni hin jibba jiru takka illee hin qaban akka nama tokkootitti akka Irraa nu yaadachiisi jechuudha. Malee dhuga isaan hundi akka jaalattu ni beeka. Sirboota Hunda qaamasii. Sirba Kadir Sa'iid keessa maaf tayaaddee niin dhufaa na ballamtee, qalbii too fanniftee, qalbii too fanniftee, maali maaltu si arkate wayii kan jiru. Guyyaa duraatti si jaallesiin je'e, soba seete je'eeti malee, na dhiiftee deemuun kee na naasise, numaan obsee osoo na garaa malee, waytiin gaafas mannaa nuttaate, haasawa keenya mudhii kutte. Sirboota kana kanaati gaa. Mee Adam irraa? Adam Haaruun, Adam Haaruunis hedduudha wallisee. Michuu baay'eedha moo kamirraa yaadatta? Sirboota isaa kanneen hedduu wanni ja'aa ture, sirboota duraan wallise. Ijoollummaa teenyaan eega wal jaalan. Yaada jaalalaan na baay'ate, namarraa kophaa na baafate, akkuma hoo yoo atis na yaadde, walgarra yoo jiruun jiraatte. Jiraa akka kootii namni yaada jiru kan jaalallee isaatiin biyya biyya jiru. Goblaan naa biqilee ka'ee hin bararu. Angee naa ganaa namaanis wal baru. Sirboota jedhu. Aadamis nu yaadachiiste, ammaas wal gadhiisaan jirru Mustafaa Harawwee, Rabbi rahmataa godhu. Mustafaa Harawwee, Rabbi haaraan fi Si jaalla, si jaalla. Sirboota hedduu wallisee, gitaaraanis osoo as jiruutis, osoo hin du'in duratti. Si jaalle, si jaalle hizaaba malee, si jaalle, si jaalle hizaaba malee, guyyaa tokkollee taatu si arku malee, si dhabeen jiraadhu jiru akka malee jechaa ture. Haa, mee nama tokko kabade ammaas, Yaasiin tokko lubbuun ni jira. Yaasiin Mahammad yeroo duraatiif albama Afaan Oromoo isa ka maxxanse Dirree Dhawaatti Naggaariit sirba isaati ka dura maxxanse. Nagaaris muuziqaa beektu. Ajabaa ajabaa ifumaan ajaa'iba. Mee meeshaa sana irraa nu yaadis, gursumuu Yaasiin keenya Mahammad gaariiti. Ammaaf Jijjigatti argama. Lubbuun ni jira? Ni jira. Hangam beeku takkatti caatmaa barii Jijjigaa keessa isaa hojjetuun quba qaba. Waloo walleerraa gaa hedduu takka fagaate, san isumaa fi mataa isaatiitu beeka. Waan Mee sirba isarraa isaa fagaachise. tokko irraa nu yaadachiistee ni dabarra. Sirba isaa kanii yaadadhurra. Ajaba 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 ajaba, jaalalaan ajaa'ibaa ajaba. Huccuu nama daaree afrii maaltu bitaa? Huccuu nama daaree afrii maaltu bitaa? Tanamaa kijibaa hiree maaltu didaa? Lalai lai lalalai akkana. Wal gadhiisaan jirru ammas. Yaa. Abrahaam Baadiyaa. Abrahaam. Biyya Tuulaadha. Abrahaam illeen hedduu kan biyyattii ittiin bartee hedduu qeebalteen fuula qallaan fooyinii fi Mime fuula qallaan foo. Hedduu hedduu isa kan akka gaariitti gaafa san dhageeffatamaa ture, ni wallaale malaadha. Ni wallaa. Ni wallaalee malaa, yaa shaggee naa himii malaa, shaggee naa himii malaa, jaalalaan natti hin buusin balaa, natti hin buusin balaa, na wallaalchisin bobbaa fi galaa. Galatoome. Artistoota keenya gaa warra lubbuun jiranii fi hadhuma hedduu nu yaadachiifte shamizee. Mee gara jireenya baqaattiin si dabarsa. Akkuma beektu gaafas ni yaadadha, as na bira turtee deemte, haala hamaa tokko keessa turte yeroo san. Maaltu biyyaa baqachuuf si kakaase gaafas? Yeroo san keessatti wanni akkaan asirraa deemu na taasise, mootummaan gabroonfataan kan amma dura ture san, amma durallee hidhaa keessa yeroo duraatiif waan hin ture, marraa lamadaa tanaas hidhanna deebisuuf yaalii godhaa turanii. Maqaa isaa dha'uun barbaadu, akkan qabametti hidhaa keessatti yoo biyya tanarraa nurraa deemte hoo naan jee. Yoo nani deeme rakkoon takka hin jirtu hin Dhuma jeen. jiraattanii. Nagaa hin jeen. Ati nurraa deemuu naan jee biyya tanarraa. Biyya gaan ani biyya tana gaa yaa'ii si godhu jira, sirraa hin deemu, sa'a 24 yoo na geesse ana na gaafadhu jeetiin, akkasitti guyyaa inni na gadhiise achii deeme, gaafaan yoo yaadatte arma si bira goree si bira ture. Hangaan bahuu nan himin jettee turte Atiin gaafas. illee- Maali wanni sun? Waan isaanii waliin jenneef sa'a 24 sitti hin dabarsu, sirraa hin deeman jeen. Dhuguma gootee irraa Dhuguma deemte. godheetiin irraa deeme jechuudha. Ammas guyyaa jijjiiramni kun dhufee mootummaan Mee ta deebinsaa itti deebina, ta deebi'uu keeti. Maaliif deemuu murteessite? Biyyi tee keessa gaafas osoo turte maaltu narra ga'e? Achi duraas waggaa 7 hidhaa keessa ture. Lamada ijoollee tiyya dararuu hidha deebi'e, waa takka osoo ani irraa hin beekne jechuudha. Yaa waan godhamaa jirurraa yoo inni takka baddi ati jechuudhaan hedduu ilaalcha kophaa tokko deemaa ture yeroo san keessatti. Ija hamtuun si laala. Ija hamtuun waan na laalu jiruuf, yoo nani deeme nagaa jira, akkas taatu seefuu irraa deeme jeetiin dhiisee biyya gadhiisee irraa sosso'e jechuudha yeroo san keessa. Gara Misraatti deemte. Karaa Misraa. Achi hangam turte? Waggaa 5 fi wahiin ture achi. Meeq maal fakkaata jireenyi baqaa, jireenyi biyya? Jireenyi baqaa gaa yoo namuutu akka sabni biraa biyya isaa jaalatutti nuti biyya teenya tana jaalanne, jijjiirama guddaa dhufa ture. Nuti biyya teenya hin jaalannu. Ammoo yoo jaalanne bareedaadha. Biyyi tun tiyyee teenya jennee akka namoonni biyya biraa biyya isaanii jaalatanitti nuti yoo biyya teenya tana jaalanne hedduu takka bareeddu. Biyya tee Jireenyi waan nama taate keenya achi maal fakkaata? Jireenyi nama keenyaa, jireenyi biyya ambaatti jiraatu haggam fadhe yoo bareedaa ta'e, cinaa jiruu biyya tan ta'eetii siif hin gahu. Cinaa si. Gara biyyaa deebi'uu maaliif, akkamiin murteessite? Gara biyyaa waanin biyyaaf ani yeroo saniif biyyarraan oof waan biyyatti ifan harkattee jirtu. Sirni biyyaa si Sirni ari'e sun. biyyaan ari'e san, inni nu waan ari'ameef, inni nu ari'ame, sabni inni ani barbaadu qabatee fi guyyaa biyyiin Biyya qabate guyyaa kanaan achirraa as ka'ee biyya gale jechuudha. Guyyaa Abiyyi aangoo qabate guyyaa 2 daala. Guyyaa kanaan biyya sanirraa as ka'ee biyyatti jirti as deebi'e. Sirni biyya teetirraa si areessan ari'amnaan deebi'e. Ari'amnaan hin deebi'e. Maal yaadde duraan achi silaa gara biyyoota biraa deemuu yaadde moo akkam ture yaadne? Biyyoota biraa deemuuf hawwii takka illee hin qabu. Mootummaa yeroo san jiru jibbansaa fi waan inninis na jibbu anis hin jaalanneef waliin taanu, namni waliin taanu waliin jiraachuu hin danda'u. Saniifin anis irraa deeme. Wal taatanii beektan. Hin beekne. Tole. Gaariidha Shamizi, egaa amma jireenya baqaarraa gara biyya teetii deebite, jireenya eessa jiraachaa jirta? Jireenyaan amma Funyaan Biiraatiin jiraachaa jira. Gursum. Gursum. Magaala Funyaan Biiraa jiraata. Magaalaa Funyaan Biiraatiin Mee jiraata. Funyaan Biiraa maal fakkaatti amma? Funyaan Biiraa amma alhamdulillah jijjiirama guddaadhaatu jira. Karaa bulchaatiinis haa ta'u karaa hawaasaatiin jaalala nuti isaan nu qabanii fi tan amma dura turte wal bira fidee yoo kan ilaalu taate, hedduu jijjiirama waan haalaan nama gammachiisu takkaatu natti dhagahame. Akka mataa kiyyaatitti kan amma dura keessa turres bulchuma osoo tahu, jijjiiramni amma jiru hedduu takka bareedaadha. Fuula duraafis kana daran jijjiiramni dhufee. Qabatamaa mee magaalaan Funyaan Biiraadha. Amma akkamirratti argamti? Akkuma beeku magaalaan sun hin himamneef magaalaa seena qabeessa. Magaalaa Dirree Dhawaa dura taga dhaabbatte. Akka umurii isiitti hedduu hin guddanne magaalaan sun. Akka umurii Funyaan Biiraa maal fakkaatti? Funyaan Biiraa akka umurii isiititti waan hin himaminiif fi waan hin guddatiniif, namaa guddisa malee biyyi takka ifiif haatee hin guddattu. Nama guddisu san yoo itti dhiisanii hawaasni cinaa dhaabbate, jijjiiramni ni dhufa jedheetiin yaada. Haala amma deemaa jirtuun fi bulchiisaa fi bulchiisa gaarii amma jiru wajjiniin waan wal qabatee jiru, jijjiirama guddaatu godhamaa jira amma yeroo ammaa kanatti. Funyaan Biiraa. Funyaan Biiraatii fi aanaa Gursum fi araddoota keessattis jijjiirama guddaa godhamaa jira. Ispaaltiin jira. Isfaaltii ati karoorri qabamee jira, isfaaltiin hin jiru. Sanillee akka nu godhamuuf karoorri kaayamee qabaniifi jiran jechuudha. Karaa san tolchuudhaaf. Kanaafuu nu jarjarsaadhaa Akka nu jettaan jarjarsan warra dhimmi gamanumaanuu ilaallatu. Anillee carraa kana argadhee karoora qabame san irratti nu taataaffiin daddaftee nutti godhamte, karaan san akka nu tolfamu galatoomin siin jedha. Mee Funyaan Biiraa akkamitti ibsatamee uummataaf Funyaan Biiraa ibsi yoggaa jedhan, akkuma jenne magaalaan sun seena qabeettiidha. Funyaan Biiraa wallaahi akkaan jee ibsu, biyyi teenya umriidhaan biyya guddoodha. Wanni akkanatti hedduu ammaas boodatti nu deebisellee yoo kan jiraattu taate, karaa dhabeessa malee waan biraatii miti. Biyyi takka wanni guddisu karaadha. Karaa yoo keessa bahee biyyi takka jijjiiramni dhufee daftee guddachuu dandeessi. Saniin alatti sonsohisa uummanni keessa jiru godhuuni guddatti. Sossohisi sun amma dura hin turre, sossohisa amma eegalame jechuu ni dandeessa Funyaan Biiraa keessatti. Amma jijjiiramaa jira jechaa jirti. Jijjiiramni guddaatu jira amma yeroo ammaa keessatti. Gaariidha, nuti illee gamanumaan magaalaan Funyaan Biiraa magaalaa seena qabeetti, magaalaa Oromiyaa keessaa magaalaa seena qabeettiidha jeetii yaada, magaalaa umurii dheertuu qabdu. Meeshaa mizee gara artii keetiitti hoggaan si deebi'u, achuma Funyaan Ujubaatti Gursumirraa osoo hin baane, artistoonni gara artiitti artistoonni dhufan eenyu fa'aadha Funyaan aanaa keessan irraa? Aanaa keenyarraa artistoonni jiran akka mata dureetitti guddaan keenya Jundii Haaruuni. Jundii Haaruun jira lubbuun? Jundii Haaruun ni jira. Jundii Haaruun, Xahaa Usmaan Wadaay, Shaggaa Gursum, akkasumatti wallisaa Ismaa'il Baashaa, Asiin Baane, Eliyaasii jira. Ijoollee wallistuu hedduudha. Warra hiree as bahuun argate. Asiin bahiini malee wallistoota ciccimoo hedduutu jira aanaa Gursum keessa. Asiin baane garuutu ijoolleen. Kanaafuu isin warri dura jirtan kun jajjabeessitanii. Hanga dandeenyutti jajjabeessinee jaarree as mul'isuudhaaf taattaaffii irra jira nutis. Isaan san karaa miidiyaa dhiyaatanii hawaasa wajjin akka wal argan. Gaariidha Shamize. Mee jireenyi kee maal fakkaata? Amma Funyaan Biiraatti maaliin jiraachaa jirta? Jireenya amma maal maal hojjetaa jirta? Ani alhamdulillah rabbil alamin jireenya bareedaadhaan jiraachaa jira. Wanni inni hojjedhee jiraadhu hojii dhuunfaa ta mataa kiyyaatis ni jirti. Saniin alattis akka aanaatti hawwisoo baandii aanaa Gursumiin jaaramni nu hundinuu achi keessatti akka diriinuun taasisanii jiran jechuudha. Aanaa jalatti. Aanaa jalatti. Tole. Aanaan gaafa durillee yoo kan namoonni quban hin qabne taate, amma waliin nu qabee bulchisni haareen amma dhufe kun akka hojii daleeynee jijjiirama tokko finnu kan nu godhee jiru isa. Gammanumaanuu galatoonfachuu barbaada. Galatoonfachuun barbaada aanaa. Sum bulchaa fi bulchiisaa fi nageenya hundaa'u jiraattoota aanaa kiyyaa hundinuu galata guddaa gamanaan galatoonfachuun barbaada. Gaarii Shamizee, mee maal sirraa eeyna, maal hojjetaa jirta gaa? Mee istaayilli keetis bareeda, istaayila kophaatiin dhufte akka afaan Oromootti. Istaayiloota sana fuuldura maal yaadda, maaliin mee dinqisiifattoonni kee si haa eegan? Wanni na eeganiin haala yeroo wajjin waan deemu, haala yeroo ammaa wajjin waan deemu san dalagee yeroo gabaabdutti karaa biraatiin karuma keetiinu akka hawaasa biraan geessu yeroo gabaabdutti. Waan haaraan hin dhufaa? Waan haaraan sii dhufa. Abshiru Shamizee, mee baay'ee irratti gaa uummata Oromootiin, hawaasa keenya, ati akka nama qabsoo Oromoo irratti gatii kafalee tokkotti, akka nama biyyaas itti baqatee tokkotti, uummata kana, uummata keetiif wanni dhaamtu maali? Uummata kiyyaaf wanni hin dhaame yoo kan jiraattu taate, tan keessa dabarree fi tan amma jirrus irra dhaabbannee ilaaluudhaan wal cinaa dhaabbannee waan tokko beeku kaan namuu haga danda'utti kan fuula dura isaa jiru jajjabeessee akka inni guddatu godhuu malee wal gatirkisuu akka dhaaban takkitii tana bichaan itti dhaammachuu barbaada. Hawaasa Oromoo hundattuu waan danda'anii Jajjabeessuu wal malee jajjabeessanii wal cinaa dhaabbachuu. Wal arrabsuu, wal arrabsuu, wal qeequu, xiqqeessuu, wal gad harkisuu kun wanni tun akka nurraa haftu, hanga danda'anitti wal bira dhaabbatanii wal jabeessuu, wal arrabsuu fi wal qeequu fi wal xiqqeessuun akka nurraa dhaabbattuun gabanumaan obboleeyyan kiyya hawaasa Oromoo hundattuu dhaammadha jechuudha. Ergaa bareedduudha. Mee biraa, muuziqaa ni hordoftaa? Artiin keenya amma maalirra jira? Gaafa isin gitaaraan taphattan sanii fi arra garaagarummaan kilippoota ijoollee amma ol ka'aa jirtu akkamiin laalta? Kilipoota amma ijoollee ol ka'aa jirtu hedduu waan nama ajaa'ibsiisu, haala bareedaadhaan deemaa jira. Tan gaafa durii fi ammaa wal bira yoo finne samii fi dachiidha. Akkasuma gaa dhaloonni nu boodaatillee jijjiirama babbareedaa hedduudha fidaa jira yeroo ammaatitti. Gaafa dur gitaara naatti dhayii fi biyyaa kaatee dirree dhawaa yookaan agaree dhufta. Amma sagaluma ergitee waan barbaaddu daleedee mana sii dhufa. Teeknooloojiin Teeknooloojiin waan guddachaa haaraa waan fidaa. dhufteef jecha nutillee warra kana fayyadamu nu haa taasisu. Akkasii gaa waan bareedduudha as deema fuula duraaf. Muuziqaan keenya fooyya'aa jira. Fooyya'aa jira. Eh? Fooyya'aa jira akka gaariitti. Hayyee Shamizee keenya, gaa yeroo gabaabduu akkuma Finfinnee dhuftettiin si qabe dirqumaani. Mee ergaan wanni an siin kaasinis yoo jiraate, ergaan uummata keetiif wanni uummanni kee akkasii beeku barbaaddu yoo jiraate, reesii kanneetiin dhaamanna. Wanni ani uummanni kiyya akka naa beeku barbaadu, waan hin beeku ani ijoollee akka kiyyaa barsiisuuf wanni takka wanni irraa if booda na deebisu hin jirtu. Hangaan danda'utti, hangaan jirutti namoota hawwii artii qaban cinaa dhaabbadhee artii isaanii akka bakkaan gahan godhuudhaafif qophiidha. Saniifuu atilleen galatoomi. Ani anis asiin dhufan jenne akkumaan sagantaa biraatii dhufette atis karanna qabdii wal agarree yeroo biraa bal'inaan walitti deebinaa. Galatoomi siin jaabbalee. Hayyee Shamizee keenya, gaa na kabajjee na hayyamuu keetiif galatoomi. Hayyee gaa kabajamtoota daawwattoota keenya, wallisaa artistii Oromoo Shamizee yookaan Mahmad Idris waliin qophiin goone kana fakkaataa. Fuuldura hojii isaa haarayaan deebi'ee isaas kan keessummaa isinii godhu ta'a. Arraaf turtiin teenya tana fakkaatti. Akkasuma warri biyya keessaa fi biyya alaa jirtan artistootan akkana warra gatii kafale, warra xiqqishoo amma hawaasarraa fagaate kana quba qabaadha isiniin jecha. Mee maayii irratti namoonni si qunnamuu barbaadu, si jajjabeessuu barbaadu, teessoo ta'e yookaan social media kee karamiin si argachuu danda'an? Social media kiyya karaa keetiinis anis nin qaba, na argachuu ni dandeenye namoonni. Feesbuukaati? Feesbuukaan ta'uu. Maal maal jedha Feesbuuk? Arti Shamizee jedha. Arti Shamizee jettanii karaa social mediaan Telegiraama hundi akkasuma jedha. Akkasuma jedha hundi. Arti Shamizee jettanii warreen jajjabeessuu barbaadan, akkasumatti waa'ee artii warri irraa barachuu barbaadan gamanaan si qunnaman. Shamizee keenya, egaa waamicha kiyya kabajjee dhufuu keetiif guddaan si galatoonfadha. Qophiin teenya taarraa tana fakkaatti. Horaa bulaa.